Thank you. Thank you. Thank you very much. Hin beeku ani afaan arraba kiyya kana. Egaa akkana siin Yaa jedhe. obboleessa kee qaayina dhaggeeffadhu as beekiif takhee gubbaadhaan nama kabajamaa nama jaalatamaa nama bikki guddoo na biraa qabu har tokko yoos dumaashii kiyya. Ee na sassabe. Ee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ashama harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya marti keessan baga jiraattan isiniin jecha egaa irraan tana warra hayaatiin jira manni kun gosaaniiti ni beektanii. Egaa akkuma mana isaanii dhufettiin isii argachuun dadhabee piraankiin takka taniin amma dura masaanuu sii fatiyaatuu bira dalagee isii lakkotaa lammaffaa qabu jira. Isii arraan tana barbaadee barbaadeetiin mana isaanii qabee isiin akkuma salaata makriibaatii lafaa kaatettiin kaameeraa awwaallachuu jira. Egaa naa fi obboleettii tiyya tana naanaatii janiini. Egaa hanga xumura piraankii teenyaatti bisha dukkaana keessa jirtan bishaan dhugaa, asiira dhugaa, akkasii bashannanaa like, share, subscribe godhaa. Nu hordofaa galatooma ammaan tana kaameeraan awwaallachuuf deemaa. Egaa egaa kaameeraa awwaallannee jirra. Hanga xumura nu hordofaa jennaa. Kottu fakkeenya. Kaameeraan kun gakkufee wayi nu qo'aneessa. Kufo. Akkuma akkan godhatee wayi gartii dhiiroo isii achitti mul'atu. Boombii irra dhoofnee Dila kana salaatuma jirti dhiiroo. Ati kamsa fakkaatti? Daankiin isii bitu bareedduu Duruun naqaati. Barbaadeetiin dhabee bardeenya kana hunda. Itti dawwala biizii dhumeetti. Waan kanatti biizii isiin taate salaata taatu guu dhaabbattu sa'aata akka dhaabbattu. Salaatul leeliis akkanumas salaattiin isaa si hojii galame naa himi. Salaata gaagisa mangamusaa salaata. Salaatul leeliis ni salaatti. Egaa. Hawwa dhiyeenya kana fa'aa taatee fi bara akkana suduunni kun hundi irraa wal lakki jaa bara. Turte kaa maali dilan numa salaatti halkanii guyyaa. Kanaafuu fuulli isii kana kanaafuu dhiyeenya kana ollee salaatul leelii salaattiin isaa fuulli isii ni ifamshiyyoo. Ta dur irraa adda maali maal harkattisa? Bakka fiidee kana nageessin jechuun jira. Wayi. Salaata bakkee hin dheedhee salaata ta'e. Salaata salaata akkasii fuulli waan aniif. Yaa dhiiroo yaa rabbi nuuf fidi gaa dafnee yaanannee taanaa sanuu kubbaa jiraati. Alam waancaa baanan sanii. Waalaikum salaam. Ayere. Fayyaa. Sumaan dagamaa taate. Maal na dhageessi haa? Maal fa dhageessi? Poolisii maara inni ifaa. Dhiyeenya kana maal argatte jeetiin bara? Ha? Dhiyeenya kana bakkuma fiidee kana na geessitu jeetiin dhufe. Anu. Eh. Taan askoo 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 askoo. Askoo. Isa sumaan hin taate. Ani koo ati na bira teessi. Ifni kee kun leenjuu naa dabran beeku ostaa jiru. Mi. Eewa. Subhaanallah. yaa Maasha Allah, Rabbi. bar dhiyeenya kana. Asittas dabriin jee. Wayi bakka dheeyta kana na geessiif hin dhufe ani dhiyeenya kana maal argatte hin beeku salaata ta'ee salaattee jedhe isaa bara. Alhamdulillah. Amma meetu naa haftu. Naanaati. Atillee salaata akka fuula siif. Ani bar salaata salaata jimaa fi shishaa dukkana fuula abrii keessaa beenu godheessaa. Ni isa kaasurraa maaliin dirqama asirratti. Naanaati. Mee na dhaga'uu siima. Bakka waliin jiraatta. Ala isaa dhufte. Sitti naa jaalladha. Ana? Na dhaga'i. Ayyee. Ani si duubaa si hamachuurra si duubaa nageessi mufachuurra sittiin ifa baafadha jeetiin dhufe. Natti illee aaru. Lesh maali waan balleessa Ani jira? hawween siima na dhaga'i. Naanaa illee na dhaga'i. Isin oli geelidha. Hangafa sun jiraachuu illee hin beeku. Dhiyeenya kana baatii takka gahuutti hin jira. Isin tun dumaashiitii lammaffaa. Saaticha kiyya bahaar bahaarii isaan kana qaba. Isaan kana bakka guddaaf osoo isaan eeggadhuuti. Haflaa kiyya irra hafan. Haflaa kiyya guyyaan an qalabatii kaayyadhee yookaan amartii jedhanii keenya. Gammachuuti irratti isaan kana matatu irratti isaan eeggachuu. Yaa jechaas keenya afaan dhaabbadhume. Isaan kana ani duubaa isaan hamachuurra mishiyyoo tana maaliin irraa balleessee ammaas ishii qofaa miti. Fatiyaa hojii waltanii masaanuu siitii hojii. Isiis ilmoon irraa Yaa dhukkube. obboleessa kiyya Maallaqni irraa dhukkube. Wanti nuti kanatti himaniitiin akkaan ta'uu dhabe. Hin kakatin maaliin irraa balleesse? Wallaahi way wallahi taate obboleessa kiyya. Haa. Eegaa gosa ani ilmoo irraa dhukkubsate dhugaa yoo feete. Eewa. Fatiyaanis ilmoo dhukkubsate duuba dhukkuba kana nuti nuti guyyaa san ni beekta torbaan san nuti akka qophii taane haflaan godhachuu deema haati qalabati kaachuu deema akka harkamtan akka maarra jettee bar nuti himte bar nuti akkasuma akkasii miti. Nuti anafatiyaan akka itti qophaa'e rabbi tokkichaa beeka. Laakiin du'aa fi dhukkubni waan ati firraa quban qabu rabbi akkas fidu. Agartee saniifuu ijoolleen dura dhukkubsatan duuba akkam ta'a ijoolleen dhifnee finna. Guyyuma tokko sirraa dhukkuba ilmaan. Subhaanallah. Rabbi na waan dalagaa rabbi Isinis mucoo irraa dhukkuba. Subhaanallah. Atis mucoo sirraa dhukkuba. Maali dubbiin tun? Inumaatu mucootii xiqqoo dhukkubaa. Hafluma kiyya irratti isin dhukkuba. Hafla nama biraa akkana babbareedanii tottolfatanii tottolfatanii ni ni naafu. Duuba nasiiba haa nasiiba. Ilmi namaa kun bar nasiiba bar. Nasiiba wal caala. Akka nasiiba Ambar isin keessa akkamiin nam tokko inumaa maal na fakkaate? Bahaar ce'aa oguma keenaa kaafatee na dhufu. Isaan beekaati keessatti mul'atin ajee achi isin dhorkee. Laa wallahi nu dhorkin haa bahar nu dhorkin nuti haflaa kee dobboleessa kee nyaate haflaa keenya keessatti hin dhabamtu. Duuba yoo bahar dhaabbadha nu jiru dhaabbanna. Wallahi anaa yaade Silaa qabdan kaayaa. Mee mee kan fakkaate? Duuba ilmoo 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 Amma isaan kana. Amma tan egaa waliin talee. Lachuu ilmoo bakkuma takka isin irraa. Bikka takka dhukkubsatti subhaanallah. Afaan simurin dubbadhu. Mee mee bakkuma takka ilmoon irraa dhukkubdii mee. Wallahi ilmoo dhukkuba yaa rabbi saadi ilmoo muslimaa miti. Si maalachaas. Aboo ilmoo muslimaa. Duuba khalaas ka wallahi gusin jaa dubbii huntuu hundi achi dhaabbachuu qabdi bar. Khalaas wayi kijiba sitti himu jira. Fatiyaas na bilbiltee hayaatti dhaqi haflaa sana akkana mucaa rukkooba leeydan akka irraa deema. Yaabooti yaafuu anis mucaa mucootti akkanatti leeydan irraa deema duuba akkamiin jeen. Duuba baharitti himte ee baharitti hime baharifuu mucaa akka leeydan irraa deemu jiru arkee jira. Inni deemee naan jette anis mucaa leeydan irraa deemu jira duuba akkami akkam haa ta'u mee mucootti dhiisitti deema. Duuba eegaa fuun oolamin yeroo natti himtanii. Dhiqee jechaas ka'i. Ati eegee ilmoo musliimaa taate dubbii siif galti wallahi gusin jaan dubbii achirra si dhaabbachuu qabdi. Ani ilmoo teera rukkuu jira fatiyaas dhiqee laal fatiyaa baay'ee nama kijibuu miti tamam anas siima nama kijibuu miti bahaaris harka ijoollee akka akka rukkuu jiru. Tiina garri malee laakiin teessa isaa harka jira akka rukkuu jiru. Ilmarra dubbiitu abbaa fakkaataa jira. Ani waan na dhibee jira mee naanaati dubbadhu. Bakka takka taani la la yaalillee tanaas isiis ilmoon irraa dhukkubaa isiin taanis waan nama jalaa mul'atu meenuma laal waan nama jalaa mul'atu namni hundi na gaafate fattaa komentiin na gaafatan eessa keessaa kutanii eessa keessaa kutanii ni fakkaattiin deebisaafi ni fakkaattiin deebisaafi mee akkamitti Maaliif ati yoo ati fakkeenya maal laal raasii maasirraa hin gabasu dubbii yoo ati shakkii jiraatte akka nuti sirka jibuu jiraannu guyyaa san dhaabbadhu naaf hin dubbatini maaf dhuftee hin laal ijoollee gusan. Atuu maaf dhuftee laal ijoollee ijoollee dhuftee laal asna inumaatu ammoo dhuftee haflaa jetta. Haflaa moo ijoollee fardi naayimi inumaatu yoo yoo isa akkasitti leeydaarra jirtu ijoollee yoo dhiibnee deemne yoo leeydaa san lubbuurraa baafte shanaan nutti nurraa baate shanaan afatiyaa. Rabbitti fadhini. Dhuga sirraan baatu bara anna dhibee jira. Dhuga fayyaa rabbii qabaa. Kanaas malee. Bakka lamaa fayyaa dhabanii. Fatiyaa asatiis. Tanuma tana dhibde lachuu ijoolluma. Dhaggeeffadhu jechaas keenya amma maal feetate immoo? Karaa gabaabaa haflaa haareessi gururee kalaas haadha anaan fatiyaa walii gallee haflaa haareessi deebisnuree. Laakkoon amma ishiinis akkanuma jette. Aruuza sii goonaa eega kan sirraa hafle naan jette amma fatiyaanis. Garuu namni haflaa namni haflaa na xiyyarraa hafe har'a aruuza naa godhaan. Isiin eeggadha rabbuma qabdatanii. Jechaas dhaggeeffadhu. خلاص سيب اللي أتي أمر جدي أما المكان ركوب الجرو سا ولا أنا مس سنين كم رجيتين سنين كم رجيتين أكلمت كم كم خلينا ما رجعت ركوب الجرو إسن دوبا نمي نمي دوبا نما هصورة فول درول قتاي وجهه لا بريدة أخونا ها لا بريدة ركني حتى أنا نماتو أتنافو تامي وما تنسي ما رجيتين تاو ما بك كنت عارفين سنين جدا ما تيمت إيه وان كنت عارفين سنين جدا ما تيكوي ما تيجتشو قصان أمتي خاتينا كرفتي مو مو خاتينا شفتي مو ما عرف الموت اللي ما عرف حفلة صندوق إن جبت مو لكن ما عرفت سنجت ترى ما ما عرفت سنجت المو لكم جرا قصن أكل مو كم جرا كم قصن يتشاس أكل مو دقة اللي خاتي المو كم دو مين كمان دو المو ده يسر كم جرا تياتي ستة حفلة صندوق ولا بقول ولا خاتي إيش حفلة غير رافون إيه فتياني بلسنا يجي بلسنا بدين تاني فرنة بدين فرنة شو دبيتي حتى أنا ما هو أنا ما هو فلو خبجة دين دبيت تنجر ما أنا خيس ننجر خبجة ما نقول أكا مو أنت أنا لو جرت لا والله سلو تنجر تشاس خير أكمل أكا أكمل كنا جافان جيب كنا ندبت بر ما خيس نخنجر هاي خلاص تشاس خير ديفا ما نبدي سيبلس خلاص ما هي إيفا ما هادي نانجا شو إيفته أكمل لا هادي إيه هادي سليم ما أدي ما نسمع كم مرة أكمل Maal jabaattee fuula nabba ija nabbaafte na dubbiftaa? Si lola jira bara akka mamma inni sirraa feetti. Hayi akka nama wayi naanaatii maal dubbanne? Atis waan hin taane Eh walitti haa dhugaa si lola jira. Hayi. Amma inni dubbachuutu hin jiru. Anta Ati irraa feetti Duba lola naa jira. mee bara isaa bara na arsu jira bara ilmoo teessuma akkamii fayyitee hayaati bara bilbiloon aan jenne bara ilmoon fayyitee hayaati ilmoon akkam taate hayaati naanuu hin jenne bara anuun waan takka hin jenne Ilmoon bakka takka namarraa dhukkubuun waan nama fudhachiiftu. Akka waan fudhachiistu dalagaa rabbi moo dalagaa rabbi moo seeni Bakka takkaa moo? bakka takkaa moo Sanummaas baar deemaa dhufe bara baar deemaa dhufeeti awwa hiriyoonnaan nama dhabee ijoolleen tun hin beekne doddogoleetiin kottaan irraa nafinaa jeeni dhufan. Isaan ammoo mata duree irratti isaanii eeggan. San gubbaan mana isaanii dhufee ija nabbaaftee naan lole. Khalas dhiifama naa si balleessi mana hee jirta wallaahi dhiifama takhee gubbaa waan fayyadtus takhee gubbaa naa siif hin fudhadha waan Arra osoon ani waan fedhe jeenillee mana isaanii naan loluu qabdaa daran guutuu. Illollee ani haasoo kiyyaa tokko malee illollee. An nama akkanaas hin seene hogguu silaalan nama islaamaa ta'e nama imaana qabu lafaa kaateetuma akkana salaataa hogguu dhibba salaata. Rabbiin nama lolaa jee mana bitti namni nama dhufe samii jan. Hatti dhufan dachiidhaa jan. خلاص هي دي فما ناس Namni nama dhufe samii jan. Afaan Oromoo siima biyya namaa dhalatteeti. Naman dhageessu duraanis. انا ما نجيني Ee waan namni si jiru annas nama si dura caancaraati. خلاص تمام دي فما ناس Gurra bantee dhiifamaa jettee عفوا akkana gaggobattee na dubbisuu qabdaan. خلاص عفوا لله Ija nabbaaftee na dubbisuu osoo hin taane. انا سبلي سيء خلاص من غير جرت Na balleessite natti hin balleessin. بلسي وانا خلاص لا يقبل لكن خيلمو انا بيخاس انا فني والله ربي نارك المو انا ركوب ستين حفسي حفي مالي انا Mee naannoo cinaa jettan. Malee bakka takkaa ilmoon namarraa dhukkubsattu fa'aa. انت صادق ولا Amma sanuu amma sana dhageessa. Ilmoon sirraa isa dhukkubtee fatee irra سنيفو خلاص تعالوا موجيك Amma na dhagahi ma wayii San gubba amma eegan an dhiifama jeeni rifattee bakka qaanfattee dhiifama dhiifama na gadi. Duraan lolu jirti. Beekaa duraan lolu. يوم اللي ريتشاس خنيا وي Duraan lolu jirti amma tanaan safuu qabna nuti. Eegaan an akkana siin يا jee بلس خيك أنا كيف أدو أسبق خيك تخيك قبالة نما خبجة مع نما جالتها مع نما بك قدو نبرا قبو خرطة كويس دماشي خيّة ee na sassabe. إيه سوسو تجر نقاس نسيب جرا وي يا ربي خيو نقاس نقاس تي وصل قافت خيو ستي ماري Haa khalaas anniin deemaa na qabi gaa akkas taatu. نقابي Na qabi hoottaa hinaan jee. نقابي أكمل تسكبا خطة دي تشاف وي تشاف خطة دي ولا Ol na ol deebisi dhiifama naan jee akkas taatu. سؤال دي ستي مسنجا هيا خطة دي دي فما دي تشاف خنيا ولا دي فما حفلة عرسي قالوا Lakki حفلة عرسي قالوا habla haaraan godhin galatu. Ayi duuba khalaas duuba maal fedhire araarama. Galateeffadhaa mana keessanii jira. Saniifuu waan inni dhufee dubbii tana sitti himadheefis kunoo laal. Firaankii. Waan hundeef biraankii. Wallaahi biraankii. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya warra haadha dhufeetiin laala akka gadditee reessu. Wallaahi akkana wayi waasisteemu. Hayi walla sitti naarree dhuguma atuun mana qaanfachiifte wanni na qaanfachiifte ni beektaa. Atuu dawwaltee nan gaafanna hoggaattu an dachiisee Dhugaa nan dhuftee gahe. nan gaafanne haa. Islaama biltee bar gaafachuu qabdoo bar yaa rabbi xiyyee. Saniifuu anis dhiifamaan si gaafadha. Duuba nama kana akkamitti amananaa namni yoo gana dhufee manuma namaatti biraankii dhuunfatee waan hundatti waan Amma waan isin jiru na dhagaye. Haygana yoo. Kalaas nu lachuu dhiifama wal gaafanna akkas taate. Akkam. Atis Anis dhiifama naan jee anis dhiifamaan si Hara jee. maaliif isin dhiifamaan? Akkam kamaaniti waan irraa hafteef. Waan raafteef. Ee. Hanqanaachi maal himu jiran garee waan na wayi sanu. Ammas isheen abbaaftee naan loluu deemti ilaala harka. Ammatti baasirritti biraankii yeroo biraankii na jettaa sanuu namaatu. Bakki yaa'atee teenya Wallaahi wallaahi hedduu teenya. ishiiti jaalatamtuu fi qaalii. Anumaan musee yoo baasii Namaa dubbina kan gaarii kaase namaa. malee baramma. Saniifuu dhiifama jiin hordoftoota waan jettuun siif beeka isin lachuutu. Dhiifama nu godhe. Min godha. Waan jettanii sun jeen fa'a. Maarree. Injuu. Injuu wala akkana wala akkasii wala takka wala takka wala wala takka wala takka. Sin dhaga'an isaanuu. Daawwatanii biyya. Daawwattoota afoolillaahi jeetiin jira dhiifama waan dhufee ijoolleetti bichootii as naaf hin laalin. Amma alhamdulillah bichootii fayyitee jirti. Mucaa keenya illee kaanis illee fayyee jira alhamdulillah galatni rabbiiti. Laakiin garuu wallaahi rabbi nu harka ammallee isiniif kakaddaa gosaan ijoolleen rarrukkubu jiran afatiya. Tanaaf hafle malee hafla isaa keessa warri koomanti jala isa gaafattanis akka nutti hin aarre isiniin jaa dhiifama ani gama kiyyaan hayaatti dhiifama isiniin jetti. Afoolillaahi warri waan akka biraan nu seetanis dhiifama. Nuti haflaa isaa akkatti qopheessine rabbi tokkichaatu nu beeka kanaaf jechuudha. Hedduu takka hamileetti kana godhinu maaliif waan nama gammachiisaatiin ni qaadamate jechuudha. Safaa xara jechuudha ni qaadamate. Akkasii daawwattoota keenya. Guyyaa Roozaa namarraa nafan. Aywa, saniifuu dalagaa rabbii kasan bahin rabbiin ammuma si fida ammuma si fida ammuma waan hunda si fida jechuudha. Alhamdulillah rabbil aalamiin amma ijoollee fayyitee jirti. Galanni kan rabbiiti. Dubbii toddummaatti. Afoo lillaahi wa shukran waan nu gaafattaniif Thank you very much. Galatooma. Akkasii Ingiliffaanis. Thank you. Thank you. Thank you very much. Hin beeku ani afaan arraba kiyya kanaa shoolatti ulfaata ani waan. Okay, warra Amaariffaa malee hin beekne አመሰግናለሁ ጂን። Eh? አመሰግናለሁ። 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 Thank you very much Ingiliffa. Thank you very much. Shukran Arabi. Afaan Somaalitti waa maasan taa'e akkasimi. Waa mastaa maaltu si beekan afaan afaan Somaaliitiin beekamu afaan Amaaraatiin beekamu. Kalaas kun cufti haafuuti Dhiisa afaan Oromootiin. maaltu sirna Yalla hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya mucayyoo kanatti lallabsiisee namanarraa hafuu miti beekaatiin prank godhee galatoomaan isiniin jaa subscribe like godhaa. Namni dagatinaa. Inshallah.